akkam jirtan warri Awurooppaa kunini garee Oromiyaatiyyaat gareen Oromiyaatiyyaa qopheessaa Ameerikaa keessatti jiru xumuree jira maarree amma gaafa ebila 19 yookaan aprii 19 biyya Deenmaark konsertii qaba mee warri Deenmaark akkamitti nu simattu gaafa aprii 19 Deenmaarkitti ol aagaru yaa achi tolaa agarru inafinaa 19 yookaan elba 19 Deenmaark irratti ol aagaru hora bula deebana nagaa galatooma. Kanhima waeke Nchaliso arge Oromiyaatiyyaa Biyya hayyu karoon Biyya goni miree Dachee kirama arge Nanhima nanhima oh.